Ididiada galani Kenya ulfina saatiif kaane hundi Kenya Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo nagaaf jaalalli araarri Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atuchaa. Kun qophii addaa torbanitti sagantaa marii keenya tajaajila afaan Oromoo Ortodoksii wal qabate al tokko isiniif dhiyaatu qabannee isiniif dhiyaanneerra an Daaqoom Beekam Taaddasaati. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin turaan afeeraa keenya. Ididiada galani Kenya ulfina saatiif kaane hundi Kenya. Egaan daawwattoota keenya walitti deebinee jirra. Barsiisaa Qixxeessaa yaadata qophii keenya kabajanii sagantaa keenya irratti argamu keessanii maqaa Waaqayyootiin isin galateeffannaa. Ayyee guddaa galatoomaa isiniin jira. Daawwattoota keenya sagantaan keenya har'aa mata dureen irratti marii keenya taasifnu hiikaa afaanii wal qabate afaan tokko afaan gara biraa irraa gaafa hiikamu maal qabateeti maal of keessatti hammata akkamitti hiikamuu danda'a warreen hiikanoo akkamitti hiiku waan lama irratti faaruuf kitaabolee garaa garaa gaafa hiikamu akkamitti hiikama kan jedhu bal'inaan wajjin kan ilaallu ta'a. Egaa Barsiisaa Qixxeessaa akkuma beekamu manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa akka biyya keenyaatti kitaabolee hedduu barreessiteet kan isheen jirtu addunyaafis kan isheen buuste mana amantaafis kan buuste hedduudha. Kitaabni kun immoo gara afaan keenyaatti gaafa hiikamu akkamitti hiikamuu danda'a eenyufaatu hiikaa kan jedhu otoo bal'inaan nu kaastanii nuti tola. Tolee baay'ee gaariidha. Jalqaba gubbaa irratti wanti nuti beekuun nurra jiraatu jechaadha. Wanti kun waan dhimma addunyaawaa miti, dhimma hafuuraawwaati, dhimma lubbuuti. Sababa kana ta'eetiif dhaabbati itti waamama fudhatu jiraachuu qaba jechaadha jalqaba irratti. Kanaaf waan addunyaa yoo ta'e kitaabota tokko tokko gaafa barreessitus ta'e gaafa hiiktu qorannoo mataa keetii ofii keetii taasisuudhaatiin waan sana raggaasisteeti kanatti maxxansitu. Akka mana kiristaanaa keenyaatti immoo wanta tokko kitaaba tokko barreessuudhaatiif akkasuma afaanii gara afaaniitti hiikuudhaaf ofii keetii wanta xumurte yookiin waan hojjette sana erga xumurte booddee kanatti dhiyeessituudhaatiif mana amantaa kanaatiifidha. Maaliif kan mana amantaati kitaabichi ofii kee yoo barreessite iyyuu jechaadha. Akkas ta'uutii qaba jalqaba gubbaa irratti. Garuu wanti ta'aa jiru kun gaafa ilaaltu kitaabolee barraa'aatti jiran keessumattuu amma kitaabonni baay'een isaanii barraa'aatti jiru. Kitaabota barraa'an kana gaafa ilaaltu keessumaa afaanii gara afaaniitti gaafa hiikaman irrattidha guddaa rakkina guddaa kan fidaatti jiru jechaadha. Afaanii gara afaaniitti gaafa hiikamaa dhufu waanuma beektota bira darbee dhufe hin fakkaatu waan mana amantaa tokko irratti hayyoonni mana amantaa beektonni mana amantaadha barreeffama kitaaba afaanii gara afaaniitti hiikame sana ilaalanii qoratanii gara uummataatti achi as dabarsan hin fakkaatu. Namni akkuma barbaadetti akkuma itti toletti akkuma jaallatetti hiike waan ofiisaatii itti amane jechaadha fidee amantoota biraa wanta ga'aa jirudha wanta inni fakkaatu jechaadha. Kanaaf jalqaba irratti waan ta'uudhaa qabu sila mana amantaatiif dhiyaata. Mana amantaatiif dhiyaate manni amantaa seeraaf sirna mataa isheetii qabdi. Kitaabuma tokko keessatti wanta itti fayyadamtu jechoonni illee jiru jechaadha. Jechoonni jiraachuu danda'u, aadaa, duudhaa saba tokkotti wanti bu'u jiraachuu danda'a. Jechaan tarii saba tokko tuquufaa danda'an beekamu. Kanaaf sana sanaatiif mana kiristaanaadha. Sana ilaaltee gulaaltee dabarsuu qabdi turte. Amma garuu kun ta'aatti hin jiru jennee jala murree yoo haasofne wanta nu sobsiisu waan jiru natti hin fakkaatu jechaadha. Kanaaf gaafatamummaa kan fudhatu mana amantaa sana jechuudha. Mana amantaati. Maaliif sitti fakkaata? Kitaabi tokko barraa'ee gara sabaatti gaafa sii gadi bu'ee jedhu tarii kitaaba sana irratti dugda isaa irratti barreessaa kitaaba sanaa irratti barraa'uu danda'a. Kitaabni sun garuu kan inni ibsu Tolosaa yoo ta'u Lammeessaa yoo ta'u eenyuun yoo ta'u kan barreesse.
Kitaabni sun eenyuun ilaallata? Dhaabbata maalii ilaallata kan jiru. Kanaatiif mana amantaati. Sanuu mana amantaa amma kan nuti irratti dubbataa jirru mana amantaa Ortodoksii Tawaahidooti. Waan sana ilaallatudha jechaadha. Maaliif yookiin waa'ee mana amantaa ta'uu danda'a, waa'ee qulqullootaa, waa'ee tolootaa, waa'ee waaqayyoo ta'uu danda'a, waa'ee taabotaa ta'uu danda'a. Wanti barraa'eeru kitaaba sana keessa wanti jiru jechaadha. Malee dhimma waa'ee nama dhuunfaa tokko miti jechaadha. Kanaafiyyuu kan inni ilaallatu eenyudha? Mana amantaa jechaadha. Namni sanarra yaada kaata. So kanaatiif manni amantaa kanarratti shoora guddaa taphachuu qaba. Haga ammaatti garuu itti ba'aatti hin jiru. Okay, kitaaba kana hiikame manni amantaa yoo beekamtiin kenneef ta'e manni amantaa sun aangoottiin kitaaba sana uummata bira akka inni hin geenye yookaan immoo uummata bira ergi ga'eeti kitaaba sana gabaarra dhabsiisuu yookaan immoo dhorkuu hin dandeessi aangoo akkasii qabdi. Aangoo akkasii qabu itti fayyadamu ta'e jennaan. Itti fayyadamnaan aangoon akkasii aangoo dhorkuudha harka isaanii jira. Maaliif jennaani kitaabni suni nama tokko qofaa miti beektaa kan inni of keessatti qabatu mana amantaa akkuma walii galaatti jecha. Yookiin mana amantaa gaafa jennu isa baadiyyaa jiru isa magaalaa jiru otoo hin taane tokkoof lama otoo hin taane akka walii galaatti. Ortodoksii Tawaahidoo gaafa jennu magaalaadha, baadiyyaadha, biyya keessa biyya alaan jedhama. Kanaatiif yoo fakkeenyaatti waan gaarii tokko yoo hojjetame Ortodoksii Tawaahidoo jedhameetu waamamu. Yoo waan yaraa ta'e tokkos walittidha kan inni waamamu jecha. Okay, bareeda. Egaan asumaan wanta isiniif kaasoo jiraate kitaabni waldaan qulqulloota mana amantaa keessatti waldaa guddaadha. Hojii isaa akkuma daawwattoonni keenya beekanii hojii dansaa hedduu hojjetanii mana amantaa keenya ol qabuu keessatti achumaanis immoo gadi qabuu keessatti gahee olaanaa kan taphatedha. Kitaaba tokko kitaaba barsiisaa Guutaa Cheruu qopheessan keessatti gulaalaan waldaa qulqullootaati. Kitaaba kana keessatti hiika afaanii akka jiruttidha kan inni hubadhee jiru. Mee isa wajjin wal qabatee halluun mana kiristaanaa keenya qabdu halluu qabdi yookaan immoo alaabaa qabdi yoo ergi qabaattee akkamittiin recognition kan argachuu dandeessu. Ergi qabaattee immoo manni amantaa kun amantee ergi fudhattee kitaaba sana keessatti barreeffamee waan jiruuf waan kanaaf eenyutu gaafatama? Kitaabni kun kan barreeffamee jiru afaan Oromoon. Uummata Oromootu itti gaafatama moo namicha barreesse kan itti gaafatama moo mana amantaatti itti gaafatama moo waldaa qulqullootaatti itti gaafatama? Gaaffii bareedaadha. Maaliif jennaan keessumattuu dhimmi ijoo keenya irratti dubbataa jirru waanuma kana irratti afaanii gara afaanitti hiikamuu irrattidha. Maal seete amma rakkoon guddaan inni nurra ga'atti jiru namootni kitaaba isaa ta'uu faarfannaa isaa ta'u hiika afaanii gara afaaniitti gaafa hiikamu wanta sabni kan biraan saba tokkoon jedhan afaan isaaniitiin wanta isaan jedhan namoonni afaanii gara afaaniitti hiikan waan sabni sun yookiin barreessaan kitaaba sana waan nuun jedhe saba kanaan deebisan yeroo isaan jedhanidha kan nuti agarru. Kanatti amma kaaste amma fakkeenyaatiif halluu mana amantaa keessa jiru jechaadha. Keessa ture asxaa yookiin immoo alaabaa mana amantaa keessa turedha. Akkuma seera mana kiristaanaatti manni kiristaanaadha. Alaabaan ishee yookiin asxaan ishee fannoodha. Akka beeknutti akka barannetti manni kiristaanaa akka barsiisutti akka barnoota waliigalaatti jechaadha. Alaabaan yookiin carqii wanta bututaa miti. Asxaan mana kiristaanaa fannoodha. Maaliif jennaan asxaan yookiin alaabaan kan inni ittiin gargaaru yookiin bakki inni itti bu'aa buusu ittiin beekamuudhaaf maaliif biyya tokko irraa kan isheen ittiin adda baatu kan isheen ittiin beekamtu asxaa sanaatiin kan isheen beekamtu jechaadha. Kanaaf mana kiristaanaa keessatti kan barbaachisu fannoodha. Mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti fakkeenyaatii fi sirra morma kee irra fannootu jira jechuun Ortodoksii Tawaahidoo akkati hordofaatti jiru. Dhaabbatee amantaa keeti Ortodoksii Tawaahidoo akka ta'etti beekama. Kanaaf asxaan keenya maalidha jechaadha? Carqii bututaa miti. Inni sun isa biyyaaf dhiisnu inni sun kan biyyaati. Kun amma dhimma biyyaa otoo hin taane dhimma amantaati inni kun. Amantaa keessatti immoo kan barbaachisu fannoodha.
akka mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidootti yoo haasofne jecha. Inni kan biraani namni akka fedhii isaatti akka jaallatetti akka sabaaf gosa isaatiitti fidee mana amantaa keessa bocee kan kaa'edha. Kan ammoo jarri gaafa fidanii mana amantaa keessa kaa'anii wantoota garaa garaa fakkeenya godhachuudhaatiin waan hedduudhaatiin kaasan keessaati inni tokko sabbata waaqayyootiin fakkeessaatiin turan jaarrota hedduudhaatiif. Amma dhiyeenya waggoota muraasaas garuu sabbata maaramii yerootti jedhanidha kan inni itti argamu jecha. Sanas ta'e kana maalitti isaa fakkeessan maalii wajjin walitti fidan? Carqii butuutaan mana amantaa ortodoksii tawaahidoo keessa jaarraa hedduudhaaf keessatti fannifamaa yookiin rarra'aa ture suni mana kiristaana keenya bakka walumaa galatti waan bakka bu'u miti. Kan isaan jedhan asxaa keenya yookiin akka isaan jarri jedhanitti alaabaa keenya alaabaan keenya fannoodha malee carqii butuutu miti. Kanaatiif yoo fakkeenya fudhatte mana kiristaanaa irrattis kan argamu fannoodha. Kiristaanota morma kiristaanotaa irrattis immoo kan inni argamu fannoodha. Malee carqii butuute miti jechaadha. Kanaatiif rakkoon kun egaa amma kan jarri afaan isaaniitiin akka aadaa isaaniitti akka isaanii ta'utti kan isaan kitaaba barreeffatan sana namoonni kan keenya immoo afaan keenyatti isa isaan barreessan sana afaan keenyatti gaafa nu hiikan isuma jarri nuun jedhan sana hiikanii fidanii nu biraan ga'an. Kanaaf dhaloonni amma keessa jiru kun immoo salphaatti akka jaarrota darbanii miti salphaatti tole jedhee wanta fudhatu miti. Ofirraa qolata jecha wanta isaan taane waan ba'aasatti ta'u ofirraati kan qolatudha. Kanaaf ani mee asirratti mee afaan Oromootiin kitaaba barraa'e naa caqaste kana ragaa kaaste kana kan barraa'ee jiru kuni tarii harka kiristaanotaa hedduu isaanii irratti kitaabni kun argamuu danda'a. Isaanumaaf ragaa akka ta'uutii fi fuula maalii irratti argama? Fuula meeqa irratti argama? Kitaaba kan akka isaan dubbifatanii dhugaa jiru akka isaan hubataniif otoo ifa gooteetiif iyyuu baay'ee natti tola. Okay. Egaan daawwattoota keenya kitaabni mata dureen isaa kabaja taabotaa kan jedhu bara 2009 kan inni barreeffame barsiisaa Guutaa Charuutiin kan inni qophaa'e. Kitaaba kana kan rabsaatti jiru waldaa qulqullootaatti jechuudha. Waldaa qulqullootaatu rabsaa jira waan ta'eef yoo fuulli isaa isin barbaachise akkamitti alaabaan yookaan immoo magariisni diimaa keelloon achi keessatti caqafamee akka jiru lakkoofsa yookaan immoo fuula 16 ni argattu ifaadha waan ta'eef jechuudha. Yoo dubbisuun isin barbaachise bakkuma tarreeffamee jiru tokko isiniif dubbisa. Manni kiristaanaa keenya jedha. Yeroo ammaa Waaqayyo waadaa Nohiif galeen halluu torban keessaa halluu keelloo fudhattee mana kiristaanaa halluu magariisaaf diimaa gidduu kan dibduuf waadaa Nohiif galee halluu kana kan isheen dibduu fi waadaa Nohiif galee jechaa jirti. Itti aansee akkas jedha. Magariisni raajonni fi luboonni kakuu moofaa gara Itoophiyaa dhufanii waan sagalee Waaqayyo baay'inaan lallabaniif saba jireenya dukkana gara ifaatti du'aa gara jireenyaatti xaa'ota waaqessuu irraa gara waaqa dhugaa waaqessuutti waan ceesisaniifi keessumaayyuu asxaa kana tokko tokkoon hiikee jira jechuudha. Tokko tokkoon waan fudhatee jiru halluu sana jechaadha. Halluu sana hiikee jira. Sababa isheen dibduu fi sababa kanaaf maaliif akka inni ta'e jechaadha. Magariisni walumaa galatti egaa biyyi kuni waaqa tolfamaatti waaqessaa waan tureef namoonni qulqulloonni gara biyya kanaatti gaafa dhufanii jedhan wangeela barsiisuudhaatiin waaqa tolfamaarraa waan deebisaniif halluu magariisa sana fayyadamte. Akkasii jecha. Egaa kitaabni kuni kitaaba namni dhuunfaa tokko qopheessedha. Garuu waldaa qulqullootaa kan jedhee ofii yaamutu kitaaba kana rabsa. Haala kanaan mana amantaa kana ittiin seera keessa yookaan immoo ittiin gadi buusuun hin danda'amu. Kitaabni kun nama dhuunfaati. Feetuu kitaabni kun haqamuu danda'a yookaan immoo sirreeffamee barreeffamuu danda'a. Mana amantaa miti kan barreesse kan. Manni amantaa kitaaba akkasiis hin qabdu. Garuu namni dhuunfaa kitaaba kana barreessee akkana jedha yoo jettanii nu dhaloota keenya biratti immoo fudhataman qabu jechuudha. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo alaabaa kana kanatti jetti yoo hiikatti hin kennine waan ta'eef
isin immoo mana amantaa keessanii kana jettanii namoonni ollaa keenya ittiin nu ceepha'uu hin dandeessanii jechuudha. Sababni isaa nama dhuunfaa barreesse waan ta'eef. Yaadni kun baay'ee gaariidha. Asirratti tokko wanti nuti hubachuun nurra jiraatu dirqama ofirraati qolachuu qofa otoo hin taane akka nun tuqina jennee ofirraa qolachuu qofa otoo hin taane rakkoon yookiin dhiibbaan mana kiristaanaa keenya keessa akka inni jiru beekuun barbaachisaadha. Maaliif jennaan kitaabuma kana namni dhuunfaa tokko fakkeenyaatiif an kitaaba gaafan barreessu akka mana amantaa kanaattidha kanan barreessu. Mana amantaa kanaatiif hin gargaara bu'aa buusa jedheetan barreessa. Kanaaf kitaabni an mana amantaa kana keessa taa'ee barreesse kun dhaloota bu'aan buusu ta'ee jennaan dhaloota gara biraatti kan harkisu ta'ee jennaanii manni amantaadhaa lakki kan barreessinu miti abaluutu barreesse waan ta'eef abaluun gaafadhaa jechuun qabdu abaluun dhowwuu qabdi abaluu isa jedhamu sana dhowwuu qabdi akka inni hin barreessine jechaadha. Kanaaf kitaabni kun amma kan mana amantaati maaliif kabaja taabotaadha miti mata duree dhumti isaayyuu kabaja taabotaadha. Kanaaf eenyuun ilaallata mana amantaa ortodoksii tawaahidoo ilaallata. Manni amantaa ortodoksii tawaahidoo kitaaba meeshaa qulqulluu kan ta'e mana kiristaanaa keessa kan isheen itti fayyadamtuun kan barraa'e tokko yoo nama mana kiristaanaa sana keessa kan hin jirretu barreesse yoo ta'e nama sana ofirraa adabsiisuudha yookiin ofirraa dhaabuudha. Mana kiristaanaa kana keessa taa'ee tajaajilaa mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo barsiisaa mana kiristaanaa kana tajaajilaa mana kiristaanaa kanaa ta'ee utuu jiru waan seera qabeessa hin taane barreessee dhalootaaf kenna yoo ta'e garuu qorattee saansordi gochuudhaatiin yookiin gulaaluudhaatiin gara amantootaatti akka inni darbu gochuu kan qabu mana kiristaanaa kanadha. Kanaafiyyuu nama kana dhorkuu qabdi jechuudha. Rakkoon mana kiristaanaa kana bira jira gara fuuldura kan darbeedha wanti nuti dubbataa jiru gara fuulduraatti garuu amma dhaloonni wanta kitaabota waan garaagaraa dhiisiti waanuma nyaatamu iyyuu fuutee akka salphaatti itti laattu wanta nyaatamu jechaadha. Ilaalee sakatta'eetu wanta isa fayyaduudha kan inni sooratu jechaadha. Kanaaf kun immoo soorata sammuuti. Soorata sammuu kana fuutee akkasumaan fuutee sammuu dhalootaa keessa nan kaayoo itti dhaloonni tole hin jedhu. Tole hin jedhu. Tole galatoomaa. Ididiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi